kam joogto naga fadhiisan gabdho doktorada ku yaqaanay mobility u jiro hunduma barnoota science technology fi academy irratti kan hojjetudha. Har'aan kana challenge haaraa tokko qabadheen dhufeera. Maatisii kutaa 12 integration of 1/x jetti. 1/x jetti isa kana integration isa sanii maal integration of 1/x dx jechaan. Dx jechaan maal jechaadha? Ln of absolute value of x plus c jechaadha. So gaafiima kana wal fakkaatan also integration of k over x dx jechaan hoo maal jechaadha? Isa kana jechaan already isuma sanii wal fakkaata. K gara alaatiitti ni baasnaa. K into jenneeni 1 over integration of x jennaan dx jennaan. Inni kun maal nuu ta'a? K ln of absolute value of x plus c jennaan. C constant dha jechaadha. Akkasitti baasachuu dandeenya jechaadha. Okay, so asumarraa gaafii tokko example isinii kenna jecha. Example nan isinii kennu keessa maal jetti? Example integration of 3 over x d of x jetti. Isa kana hojjetuudhaaf 3 as constant akka keetti ni baafanna. Integration of 1 over x dx dha. Isa kana hojjechuun maali? 3 maal goonare? Ln of absolute value of x jenneen xumurree jirra jechaadha. Kana fakkaatti gaafiin itti aanu maal jetti? B dhaaf example b isinii yookiin integration of 1 over 2x jetti dx. Integrationii kana hojjedhu jetti. Isa kana yoo hojjennu maal goona? Haaluma saniin wanti nu gochuu qabnu maali? Bifa tokko jira. Formulaa tokko baafanneetiniin ittiin hojjechuu qabna jechaadha. Yoo barbaanne haala kana waan formulaa akkana jedhu jira. 1 over a ka jedhu jira. 1 over a kana baasna jechaadha. So maal goona? 1 over 2 ln of x jennaan jechaa kana. Ln of absolute value of x jennaan. Ilaa kun kana bichatti as bichatti hin dhaabnu. Maal goona? 1 over 2 jechuun laanii keessatti ln of into jennaan under radical x absolute value of x jechuu ni dandeenya jechuudha. Bifa kanaanis ni kaayyama jechaadha. Okay, isa kana fakkaata. Inni biraa immoo xiqqishusi kan chaalenji nama gochuu danda'u ni jira jechaadha. Isa sanillee kunu amma ilaalla. Maal jedhaa? Integration of 1 over ax plus b dx jetti. Gaafii akkanaa kan akkamitti hojjetama? Haala salphaadhaan kan hojjennu formulaan isaa maal goona? Isa kana 1 over a jennaan. Eegasii booddee ln of absolute value of ax plus b jenneetiin plus konistaantii jenna. Konistaantii yeroo kamii hin irraafatina jechuudha. So gaafii tokko isin yoo kenne amma isa keessallee example tokko yoo isinii kenne maal jettee? Example integration of 5 over what 2 minus 3x. Isa kana integrate gochuudhaaf maal gochuu qabna? 5 akka konstaantiitti itti baafanna. Waa lama of keessaa qabdi. Integration of jennaan 1 over 2 minus 3x into dx jennaan. Amma bifa kanaan hojjenna jechuudha. 1 over a jechuun a'n keenna maayini? Maxxantu variability jechaadha. Maali isiin suni? 1 over minus 3 dha. Maxxantuun variability minus 3 dha jechaa. Asitti minus 3 baafannee jirra. Maal gochuu qabna? Ln of jenneeni amma isa kana akkuma jirutti fudhanna jechaadha. Absolute value of 2 minus 3x plus constant jenna. So isa kana fakkaata jechuudha. As biraan immoo 5 keenna ni jirti. 5 dhaan baay'isna. So final answer keenna maal nuu ta'uu danda'a? Minus 5 over 3 ln of absolute value of 2 minus 3x. Haala kanaan plus constant nuu ta'uu danda'a jechaadha. So kana fakkaata. Kan itti aanuuf immoo exercise 5.3 keessaa gaafii exam wal qabatti jedheetiin yaade keessa gaafii 4ffaa, 6ffaa, 8ffaa qabadheen jira. Kana hojjechuudhaaf 4ffaa kan hojjechuudhaaf isa kana fakkaata. Structuring gaafii bifa saniin hojjanna jechuudha. Sirii as konstaantii ni baafannaa.
كازان انتجريشن جناني وان اوفر تو اكس بلاس وان سو اذا كان كميت فورماتا غونا دي اكس نيجرتي جارا اذا كان فورماتا غوتشولا دايركت كم غونا سيري انتو جناني اذا كان جتشو نمو وان اوفر اي جتشو وان اوفر تو لان اوف ابسولوت فاليو تو اكس بلاس وان تو اكس بلاس وان شي بلاسي جنان تمر رجر جار سو مال غونا سيري اوفر تو لان اوف absolute value 2x plus 1 plus c ala kanano jetama jechara gafin kun so kaiti anu immo gafi afrafa da gafin afrafa ni mo kuno isakana structure kana fakkatu kaba isakana ojechu da fis ba e salvada fori as constant ni va fanna yechu fori constant ni va fanna integration 1 over pi x minus 1 pi jechu lakofsa ama lakofsa a da yecha da dx ni jirti asbira lakofsa wan ta teh mal gonare am ishe kana 4 over pi jenna pi ak lakofsa titi funanne ra mal gona ln of ln of absolute value of pi x minus 1 jenne plus constant jenne kenne yecha da isa kana fakata gafi sadde tafa da gafi itti anu gafin saddeetta fa nemo isa kana structure kana fakkatu gabdi okay a jechuun asitti maani en kenna 1 over 2 da yechada fin era 1 ni qabna gubbarra 1 over 2 yecha kana jechu jechuun man dibu innas jala 1 tu jira jennera inni guddichi isa kana jalqaba isa si kana tumuruudha eshi isa kana jechu da kuno 1 over 1 over 2 jenneni rant f 1 over 1 over 2 jechu mal jechuda isa kana jala takka jira kana futu ta yecha yol garagalchinu 2 jennana me yol garagalchinu 2 jenneni ln of absolute value of 1 over 2x plus 1 jennan bakka inni kun ille hala kanan tumuramu danda jechada isa kana fakkata exercise 5.4 kesa gafi tokofa gafin tokofa na kana jetti gafi kana jechuda jalqa ba derivative godi yetti derivative ni sakana mali derivation ni sakana 3x square da integrate godi yetti 3 as constant ni ba fanna mal gona 3 as constant ba fanne ni sakana integrate go gaf gona x the power of 3 over 3 times filasi yenan isakana ni balesina x the power of 3 taati yechal isini gale wantichisa x the power of 3 taati gafkon kana yechun integration derivative of integration yo isini injere hala kana isini kenne mal gotani direct isuma kesa kana fudatu yechal isuma kana fudatte ka wadande sabai salbada gafi itti anu gafi shanafame gafi shanafam mal jetti gafin shanafan isi kana fakkati yechuda isi ta integrate gona integration isi kana godu da jalqaba mal gona simplify gochu qabna x the power of 3 x the power of 3 yechu 1 over x yechada plus jennan isa kana mo 1 over x square jennan plus x ilam yasitti 1 over x the power of 3 plus 1 over x the power of 4 dx jennan zahori yechada takko takko nisani gafa integrate gonu mal gona kana yechun ln of x da kuma 1 over x yechun ln of absolute value of x isa kana mala sani ningonu plus jennan x the power of minus 2 integrate gaf gonu plus jennan x the power of minus 3 plus okay hundi sani tu plus yuna fakkate as qadim sisini tergisi sayo gafile kadu gongoru tay x the power of minus 4 jennetinin kenna yachada hala kana erga kenne bodde mal tunu ra egama kanjedu isa kana derivative gone isa kana disne isa kana derivative gone plus 1 jennetinin jalalle gone chu plus 1 jechu mal jechu da ln of absolute value of x isa kana plus 1 gaf gone mal ta minus 1 ta yachada minus 1 isa kana jechu mal jechu da plus x is the power of minus 1 over minus 1 jechu da minus 1 into nasbati kana jechu x is the power of minus 1 jechu 1 over x da minus jenna so 1 over x okay isa kana jechu
bal'iseetiin isin argisiisa jechaadha. Fuulletti gara fuulletitti asitti isin argisiisu. Laan of x jenneenirra isa jalqabaatiif isa kanaaf laan of x jenneenirra isa itti aanu kana sadaniif maal jennaani x the power of minus 2 jechuun minus 2 plus 1 jechuun minus 1 dha. X the power of minus 1 jechuun maali? 1 over x dha. Over minus 1 jennaan kanaafu minus 1 over x dha jechaadha. Minus 1 over x dha plus jennaan x the power of minus 3 plus 1 jechuun minus 2 ta'a. Minus 2 x the power of minus 2 over minus 2 dha. Kana jechuun maali? 1 over x square jennaan minus 2 asni jirti 2 jennaan minus jetteetiniin asitti immoo minus 1 over 2 x the power of 2 jennaan isa kanaaf jechaadha. Isa itti aanu foo maal jennaan isuma haaluma isa san fakkaatuun takkuma jedhu qofa x the power of minus 4 jechuun plus 3 dha miire maal goona minus 1 over 3 x the power of 3 jenneetiniin xumurra jecha haala isa kana fakkaatuun xumuruu dandeenya jenneetiniin pilaasii konistaantiin ni jira jechaadha. Isa kana fakkaatuun xumuruu dandeenya jechaa kunoo kana fakkaataa kan jalqabaa isa kana x the power of 2 x the power of 3 x the power of 4 haala kana fakkaatuun sadan isaaniitu minus minusii qaban. Fakkeenya isa kana yoo shakkii irraa qabaanne maal gochuu dandeenya? Isa jalqabaatitti deebisuudhaaf isa kana maal goona? Jalqaba isa kana nuu dhufa malee isa jalqabaa san nuu dhufu jechaadha. Maaliif waan over x ta'a? Kana jechuun immoo minusii ni qabna. Waan derivative x jedha. Waan derivative 0 gootii minus jennaani. Waan x derivative waan minusii wal balleessiti. Waan over x square jechuun waan over x square nuu ta'e jechaadha. Minusiidha. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Amma kan itti aanullee hojjetuu dandeenya. Waan over jenneeni 2 into jennaani. Haaluma san fakkaatuun xumuruu dandeenya. Isa kanallee 1 over minusiin as bira ni jirti 2x. Isa kana integrate gaaf goonu 1 jenneen isa jalqabaatiif konistaantiin 0 ta'a. Minusiin wal balleessiti waan ta'eef isuma kana 2x square derivative goona. Isa kana derivative ogguu goonu 2 addatti ni baafanna. Waa'ee 2 hin dhiisna. Maal goona? Isa kana derivative ogguu goonu maal ta'a? Maal nuu dhufa? 2x nuu dhufa. Kana jechuun 4x ta'eera jechaa ka gubbaa ka jalaa kana walumattu square goona 4x square dha. Ka gubbaa 4x nuu dhufe ka jalaa immoo 4x the power of 4 nuu dhufe. 4 4 balleessiti. Kun kana ni balleessa 1 over x the power of 3 nuu ta'e jechaadha. 1 over x the power of 3 nuu ta'e jechaa maal jechaadha? Minusiin as bira jirtu tunniin baddee pilaasitti jijjiiramtee jirti. Waan over x the power of 3 nuu ta'eera. Ka itti aanu isa kana hojjanna jechaadha. Isa kana gaafa hojjannu maal nuu ta'uu qaba? Waan of isa san illee hojjannu maal nuu ta'a? 3 jennaani 3x yoo darbeet goona 3x square over isa kana 9x the power of square gaafa ta'u x baay'ata 6 ta'a. Kana jechuun x the power of 4 nuu ta'e jechaadha. 1 over kana 2 dhaan square yoo goonu 2 dhaan baay'isna jechuudha. 4 nuu ta'e waan kana 9 dha. Tuni 9 hin badde x the power of 4 nuu dhufteerti jechaadha. Tuni ta'etti aantu x the power of x is a power of 4 in the third. Gaafi torbaffaa maal jetti? Kana jetti integrationii ishee kana barbaadi jetti dx dha. Isa kana integrationii isaa ogguu barbaannu jalqaba maal goona? Simplify godhanna. Yeroo kamuyyuu qorumsa irratti gaafileen akkanaa yoo isinii dhufe x is a power of 4 plus x is a power of 3 minus 2 x z jechaadha. Z is a power of 4 z is a power of 3 minus 2 z is a power of 2 plus z plus 1 over z z square isiniin jechuu danda'a. Jalqaba simplify godhatu z lamaan ni baddii maaltu nu hafe asirratti z square nu hafe plus jennaan z 3 dha. Z takka qofan nu hafe yoo takkaan balleessinu maal goona? Minus z square dha. Yoo balleessinu maaltu nu hafe 2
tuu duwwaatu nu hafe jechaadha. Tuu jennaan tuudha tuni. Shippilaas jennaan zaddi over zaddi jechuun waan over zaddiidha. Asirratti waan over pilaas waan over zaddi iskeer dx jechaadha. Integireeshinii isa kana barbaannu. Integireeshinii isa kanaa yoo barbaannu zaddi the power of 3 over 3 dha kan ni beektu ka zaddiiti. Kun zaddii jechuun immoo zaddi iskeer over 2 dha. Pilaas jennaan. Shika maayinas 2 jechuun immoo maal ta'a? Maayinas. Integireeshiniin isa kana 2 zaddii ta'a. Shi pilaas jennaan. Integireeshiniin isa kana immoo laan of waat? Laan of zaddii jennaan. Absoluut of zaddii jennaan. Pilaas isa kana nu hafe jechaadha. Waan over waat? Waan over 2 zaddii jechuun maalinni isa jechuun maal jechuudha? Waan over 2 zaddii jechuun asirratti isin argisiisa. Zaddi the power of minus 2 jechaadha. Zaddi the power of minus 2 jechuun pilaas 1 jennaan. Is 2 pilaas 1 jennaan. Gaaf kana maal ta'a? Zaddi the power of minus 1 over minus 1 jennaan. Minus 1 fuullee kana ni kenna. Zaddi the power of minus 1 jechuun 1 over zaddi minus 1 over zaddii jechuu dandeenya jechaadha. So inni suni maayinas waan over zaddii nu ta'uu danda'a jechaadha. Maayinas jenneeni waan over zaddii pilaas konistaantii jechuu dandeenya jechaadha. Faayinaal aanseriin keenna isa kana nuu hin dhufa jecha. Haala kanaan isa kana nuu dhufuu danda'a jenneetiin lafa keenna. Gaafiin itti aanu gaafii 11ffaadha. Gaafiin 11ffaan ishee tana jecha. Ishee tana gaafii kana akkamitti hojjanna ka jedhuudhaaf isallee hojjetuuf baay'ee salphaadha. Integireeshinii gaafii kana hojjechuuf amma maal gochuu qabna? Integireeshinii kana hojjechuudhaaf wanti gochuun nurraa eegamu kun haala kanaan jira jechaadha. Simplifaay godhanna. T square over T jechuun T dha. Integireeshin jenna. Minus 3 T over T jechuun minus 3 dha. Kana jechuun immoo minus 4 over T jechaadha. Dx integireeshinii kana barbaanna jechuun integireeshin of T jechuun T square over 2 dha. Pilaa maayinas jenna. Integireeshin of maayinas 3 jechuun maayinas 3 T jennaani. Integireeshiniin isa kanaa immoo maayinas 4 akka konistaantitti baafanneeti waan over T jechuun laan of absoluut vaaliyuu of T dha. Laan of absoluut vaaliyuu of T pilaas konistaantii jenna. Kun gaafileen intaraansi yeroo baay'ee istiraakchariin isaanii kana fakkaatan. Isa kana waliin baay'isna jechuudha. Isa kana ogguu waliin baay'isne maal ta'a? E the power of x minus 2 e the power of 2 x plus e the power of 3 x jechaadha. So isa kana ta'eera. Inni kun isa kana erga nuu ta'e maal goona? Integireeti goona jechuudha. Gaafa integireeti goonu dx as bira ni jirti jechaadha. Integireeshiniin isa kana maal ta'a? E the power of x mataa. Integireeshiniin isa kanaa e the power of x ta'a. Minus 2 konistaantii ni fudhanna. Integireeshiniin isa kanaa e the power of 2x over 2 ta'a jechaadha. 2tu as bira jira. Pilaas jennaan. Integireeshiniin isa sanii immoo 3 the power of x over 3 dha. 2n 2 dhaan baddeerti maaltu nu hafe? E the power of x minus e the power of 2x plus e the power of 3x over 3 over 3 plus c jechaadha. Asitti bal'ise isinii barreessuu danda'a isa kana. E the power of x minus e the power of 2x plus e the power of 3x over 3 plus konistaantii jenneetiin xumurra jechaadha gaafii kana. So namoonni YouTube kana subscribe hin goone subscribe gochuudhaan irraa fayyadama. Barnoota hedduu namatti tolu gadhiifamaa jira. Haala kana fakkaatu yoo jaalattan subscribe like share gochuu isin irraa fudhatina. Lubbuuwwan akkasii gaa'itti aanu hanga wal arginutti nagaan. Bye bye.